Haymee hanganumatti hafuura baaftaa miti kushinas geessa dalagaa guddoo si Nama hafee. harka geesse jiru. Waan akka faluu dandeessa jechuudha. Abbootii qabeenyaa naan jette. Ee Hangana tokko naaf kennan akkanatti hin dhahee irraa sii kenna. rakkoo qabu. Dhalaa! Dalagaa dhalaa moo? Humna qaba jaanii humna isaa kana laalu qabna haa. Miti wanni hafuura darbu taate humna hin qabutti deemu. Hayyee meeqa kan inni tuma ajajne Baarraa si akka dadhabsu garraa ni deemte yaani. Kan jedhin kan mana waliin arrumaanii miti bari boru immoo Loliin jetta isa wayi amma. Obsituu bar eessa qote isa daleetiin teenyisaan nagarra eegi ganama. Bari yaa Biiftuu ganama baatetuma achumaan kutte as hin deebine. Numaa hin deebine. Numaa hin deebine nurraa dhiisa kaasan ka biraa ilaallanna yoo ta'u baate. Hayi nama dalaguu dalaguu fedhumtiisi. Hin feetu na fakkaate kaaga kana guutuu eeyyama malee baate achumaan hafu maal jedhama. Akkas taanaan bas itti dawwali dallaala sanitti. Qoy mee itti bilbilaa kaayyoo kan nu fidu ta'e mee. Eementi dawwali akkanatti nun baasu. Ee nun baasu dalagaa hin dandeenyu atillee barumsa wajjin hin qo'achuu wajjin hin dandeessu. Egaa tanaan jaalu. Hayyee itti bilbila. Itti dawwali. Maqaa uffata qabdu. Maaltu sa'aatii kana bilbila? Hello. Hello akkami naguma? Nagaadha. Nagaa galata rabbi. Ani kanin jedhu micayyoon sun bar kan nu daladdu sun nu jalaa kutte yoo nama biraa kan naa barbaaddu jedhee si bilbileeyyu. Nama hojii? Tole haa ta'u kaa. Ee har'aan tanatti barbaadeetiin. Tole haa ta'u kaa dhiirumatu na bira jira. Dhiiruma isinii fidee dhufa malee dhalaa hin argine. Dhalaayi dhiiruma naa fidiyyuu dhalaadhuma daddabee numa dhufuu ni kutu numa dhufuu ni kutu. Tole haa ta'u. Hayyee. Hayyee si eegutti jirra. Hayyee. Uff yaa Rabbi. Maal siin jiru? Jee bar Biiftuuti yaa mucichi dallaaltichi sun dhalaan argadhu dhiira fida je'e dhiirumaayyuu fidi je'e. Dhiiruma dhiirumaarra jira haa ayi achi ergitu as ergitu sitti hin dubbatu ol ba'e gabbuu jettuun sitti hin dubbatu dhalaan ammoo hiraaraat moo olti namatti dhiirumaarra wayyaadha jettee. Wayya jettee reetillee. Dhiiruma. Hayyee ergaati jettee anillee sanuma fidi jedheen dhiiruma san fidi jedheen. Aha dhiirarra jira bara akka dhalaatti dhalaan meeqaatamii nu biraa ba'e ni galtaan. Ee dhugaa keeti. Ee taa dhiiruma kana laallamee ammaan tana. Ee gamtaa inni dhiira ta'eefu ol ba'e illee gabbuu illee hojjetteen humna ni qaba. Humna ni qaba beektee hin dadhabu. Saniifuu isuma sanirra wayyaadha. Sa'aatii kana kan eessaa fidee eessaaf nama garuu jira mucichi rakkoo hin qabu. Amma maaliin godhuu qaba? Ijoolleen akkuma beekamu ijoollee abbaa qabeenyaati. Kanas natti gadhiisu. Dirqama gurbaa furdaa san hojii na barbaade jedhee ture. Isuma fuudhee geessuuf hin qaba. Ittiin bilbilee. Maali ammoo wanni zii jedhu? Sittu adda bilbilee. Hello. Akkam fayyaa jirta? Akkami? Abbee daddafiitii mana koo kottu hojii si argeera. Dalagaa. Dalagaa harkaa qabdaa? Ee hojii isa akkamii? Durba bira hojjeta durba lama ishee maal fakkaattu jira? Dhalaa! Dalagaa dhalaa moo? Ajaa'iba rabbi. Nin dalagaaree akka ajaa'ibaatti hin dalagaa miti. Buqqiseen dalagaa. Abeetaa miti re. Daddafanii hojii akkasii hojjechuun barbaada maal taateeti? Mana keetti hin dhufaa. Amman dhufaa miti. Amman bararee dhufaa miti. Nin bararaa sin jee bar. Akkuma simbiraatti hin dhufaa miti dhiisi amma. Tole daddafi kottu daffi manatti si eega. Seenaa seenaa. Dur dhufeen bolaata. Akkam? Fayyaa keeti? Jirtuuti? Fayyaa keeti? Nagumaati? Akkam? Ishoo galata waaqa. Waaqaa galata. Ijoolleen tokko ijoollee warra abbaa qabeenyaadha ijoolleen. Hee? Ijoolleen dura Mee maal jettee na deebi'e? Ijoollee abboo qabeenyaa? ijoollee abbaa qabeenyaati ijoolleen. Hayee? Achumaan ijoollee dura dhalaata hojjechuufi ture. Hadha dhiira fedhan. Dhiira feenaa jedhan. Anattu dhiira. Anattu dhiira. Anattu dhiira. Maarree isa akkamii hojii kee beekta waan ta'eef ergaa tokko tokko sirriitti hin dhaxxaafi achi gubbaan Dhiirti biraa hin jiru. Dhiirri tokko iyyuu hin jiru. Abbaan manaa. Abbaan manaa hin jiru. Obboleessi. Abbaan isaanii as hin taa'u. Abbaan isaanii ana maarree. Si miti. Biyya Ameerikaatti abbaan isaanii. Kana waan Karaa ta'eef siin jee ana. kana waan Abbaan ta'eef isaanii ta'a jedhe malee. obsi kaasitti nama jira maal taate maal Dalagaan afaan maali? hifatte? Dalagaan maali? Dalagaan hojuma keeti ergaa dhametti hojiin kee durumayyuu. Dalagaan kun Ee waa fuudhanii deebisuu. waanuma isaan siin jedhan kennuufi. Bal dalagaan kiyya kun hedduu kushiinaa faallee walii galatti moo Isaan siin jedhe maal taate hojjeta hojjechuutti maal hojii mootummaa hojjetaanis isumaan hojii mootummaati. Hojii gaarii hojii bareedaa fide akka gaarii gaarii. Ilaa amma isaan xiqqoo waan naa kaffalan jira. Hee? Atis achuma gubbaan gaafa maallaqni immoo si harka geessee jiru waan naa kaffaluu dandeessa jechuudha. Abbootii qabeenyaa naan jette. Ee Hangana tokko naaf kennan akkanatti hin dhahee irraa sii kenna. rakkoo qabu. Kanaaf Amma deemna? amma siin geessa dura waan tokko sitti. Ijoollee wanti jaalattu nama harkaan deddeemu hin jaalatan isaan. Ijaan yoo deddeemte immoo rakkoon hin jiru waan tokko jiru. Harka muraa miti. Maaliif harkaan deddeemu jechuun namoonni tokko tokko namoonni magaalaa kun akkuma beekamu maallaqa faa lafatti gatee si ilaaluuf jedhu isaan. Ati immoo yeroo sana akkasii Akkanatti ilaalee bira darba. ee Bira darba laalee. fuutee karaarra akkasii yoo keesse malee Inuun kaa'u laalee bira darbaa siin jee. rakkoon qabu akkasiidha amma siin geessaa booda meeqa naa kaffaluu dandeessa? Akkana siin jee bara. Walakkaa jechuudha. Ee. Kanaaf kana. Amma biiroon ture reefu. Duuba. Jennaan ijoollee natti bilbilti. Ee. Ana yeroo sana gara mana kootii galee Si bilbilan. ijoolleen naaf bilbilte. Har'a galee ganama deemtee jedhan. Isheen deebisiin hin jedheen. Rabbiin deebise. Ee anis cuma gubbaan ijoolleen. Akkana. Ati barna baastaa bar. Dhugaadha. Bar saahiba. Maarree. Akkana. Eenyu sun? Dhufe. Dhuftanii? Ee dhufnee jira. Seenaa. Akkam reessa? Jirtu. Naguma. Fayyaa keessan? Yaa. Kottu qaamni sana. Haa ijoo akkam jirtu? Nagaami. Fayyuu maal? Taa. Ayyee. Ayyee kam Seenaa dhuftanii? jirtu? Taa. Naguma. Nagaami. Fuudhi kaaboo sileen kottu. Asuman ta'a. Maali boos? As taa'e malee. Asirra. Ee maal rakkoo qaba? Hojii nuti jalqabnee jirra yoo nama taate. Irraa fuuldurumaaf tottolchuuf hin deema. Akka hojii turuuf. Waliif gala dubbatan maal taateeti? Tole kaa obse kunoo isaan qabadhee dhufe. Isaatu dalaga? Isaatu dalagaa hojii sirriitti danda'a. Hayyee. Hojii waa hundaa'uu danda'a inni. Waan hundaa. Waan hundaa. Waan nan hin dalagne hin jiru. Ee Kan jedhani dura kana dura inni muuxannoo dalagaa ni qaba? dalagaa sirriitti qaba waan ta'eef na bira hojjechuu ture jiru. Obsi kaatee naatti maa jira ijoollee maal taateetti kottaa. Obse Hayyee. Hojii kanaan durallee baay'ee hojjechuu ture. Akkasuma mana namaa akkas garuu isin argachuudhaaf bakka keessan kana carraa gaarii baay'ee gammadeera innis. Akka gaariitti hin gammade. Kanaaf isinillee achumaan waan koo godhullee naa kennuu dandeessanii. Haa ta'u mee boru laalleetu dalagaa isaa har'aa fi boru laallee waan kee bilbilee sii kennina. Kee haa ta'u rakkoon qabu. Dalagaan koo rakkoo iyyuu hin qabu silaa akkan ibiddaatti afuufa dalagaa. Wanni ani hin dalagne hin jiru mana an dalagee biraa ba'e hunduu osoo na jala booyanuu biraan bahee dhufe. Tole erga isaan si jala boo'anii dalagaan kee bareeda erga ta'e akkamitti isaan biraa baaterree isaanuma bira turuu qabdayyuudha sila sababni isaan biraa baateef maali? Dhugaadha jechi kee wanni ani isaan biraa baheen dalagaan isaanii hedduu guddoodha ol bokuu fi gabbu'uu fi waan hedduu qabdi. Akkasumatti ani mindaa koo naaf dabalaa jennaaniin akka ani barbaadutti naaf hin daballe harka duraanii irratti harka tokko qofa naa dabalanii sanumattu na quubsuu didee biraa bahe. Telefoona koo haga ammaa naa bilbilan garuu achi deebi'uu waan hin feeneef. Tole haa ta'u erga akkas ta'e nullee waa'ee mindaa keetii homaa rakkoon qabu obboleettiin koollee ni baratti dalagaan keenya hagas mara hedduullee miti yeroo ati barbaaddutti mindaa keetis nuti siif dabaluurree ni dandeenya dalagaadhumaan qofa nu gammachiisu xiqqoo obboleettii kiyya waan ishiin siin jettu hayyee jechaatuma fudhachaa kana qofa barbaadan. Obboleettiitti akka gaariitti hin dhaga'a waliin dhibnu maaliif jennaaniin dalagaa koo akka sirriitti waan dalaguuf hedduu itti gammaddan yoo dalagaa koo ka argitan taate saniif hedduu hin dhibamin. Tole kaa obse waa hundumaa itti himeen jira. Harkaanis akka maal jedhee akkas hin deddeemne waa hunda itti himeera. Garuu nama nagaadha. Hayyee kasuma amanee boruuf iftaan kana laaleetuma waan keessi bilbila akkuma siin jedhe ka ni laallame. Rakkoo hin qabu. Wanta hundumaa itti himeera. Nama nagaadha garuu garraamiidha nama beekanii. Tole tole. Kalas okay isiniif bilbilee isin hubadhanii. Hayyee tole galatooma. Abbaan keessan hin dhufne miti mana Ameerikuma jedhamti? Hin dhufne. Hin dhufaas nama nagaadha garuu kun namtichi hojii jaallata beeki. Mee ni laalla. Bishaan kana yoo achitti waraabu bishaan jeerkaanii. Baarmeeliin baadha. Baarmeeliin baadha. Eegaa gurbaan sirriitti humna qaba beektaa? Atillee akkasii dhiibine jedhama. Cimaadha inni sirriitti danda'a hojii. Hojii ulfaatu yoo jiraate illee sirriitti hojjetama. Keetiin fakkeenyaaf yoo akkas yoo jiraate illee digdii keessa jijjiiruu danda'a waan ta'eef kanaaf isin ilaalame. Luka makiinaatu yeroo jijjiiramu bakka dalagu sanatti anumattuu harka tokkoon ol fuudhee uummanni immoo abbootiin cimaadha beeka akkasiidha. Makiinuma dhaabbatu kana natti baata jechaa hin gotoota qabe. Ol fuudhaa jedhee bakka dhaabbatturraa yoo miilli isii kan waa waraanu taate qilleensi yoo keessaa yaa'e anattuu ol qabee itti jijjiiratan. Humna qabdi. Humna cimaa qaban. Tole kaamee erga jettanii ni ilaalla nutis. Okay okay. Kanaaf nama nan deema. Hojii keessan itti fufuu dandeessu. Tole galatoomi kaasii bilbila waan maraaf. Ulfaadhaa galatoomi kaa. Tole kaasii. Asuma taa'eeti. Asuma taa'a. Taa'i. Anumaatu deema malee. Miwwan si gaafadha si. Maal jettee biiftu? Humna qaba jedhanii humna isaa tana laaluu qabna kaawwe. Miti wanni hafuura darbu taate humna hin qabutti beekama. Hayyee meeqa akka nuti ajajne waa yaa dalagu. Jedhi meeti waa ajaji. Dalagaa kenni. Dalagaan akka naaf hayyee. Eenyu siin jaansa? Maqaa koo baantaa? Maqaan koo hin beeku cinqiidha. Haay, hin beeku cinqiidha. Maquma keetii sila. Maqaan koo baantee moo? Eeti. Maqaa abbaan koo naa baase hin beeku cinqiidha. Maqaa matii jechuudha. Hayyee hin beeku cinqii eega akkas taateefu mee jarsa kana karaarraa guurii mana kana nurra haa xaxxargayya. Dalagaa tiyya baanteeti miti ammaan eegalaa miti kanafa akkatti dalagu anattu beekaa miti. Tolchee miti akka gaariitti tolchee. Booda akka gaariitti hin tolcha. Hin barenne? Hojii yaan argadhee miti. Kanas fuudhime. Kunoo maal as keessaa godhu? Kuni kan waxiin dalaganii? Dalagaa fixee miti? Ayi bakka san qofaaf lafaa sirreessa sirri. Dalageen man jettu. Akkana moo? Fixee miti? Arraan booda iji nutiin kun maallaqa sii kafalla taphaa miti wanni kun ni beektaami saniifuu arraa booda si akka dadhabsu garraan iji ni deemta yaani. Iftu. Akkan jedhin kana maal lolin arrumaanii miti bal boruu moo. Lolin jettaa san wayi ammaa tana nu garsiisanii ban namni ija diimtuu malee akkanuma jette sira baha. Hayi numaatu dhageessee. Anillee homaa miti. Borirraanillee akka ittiin dalagu ana. Wayi kana ammaa akka dadhabe maalayyee mana keenya danda'a? Mana keenya hin danda'u. Dhugaa waaqaan beeku kan lafa dhee akka duratti haasaan sani miti. Ay makiina fa fuudha jaan. Mana tokkicha kanaa ofiitu dadhabe. Akkamitti mana kana guutuu dalaguu danda'a erga gulfaa tokkicha kana keessatti lafa dhee? Dhugaa waaqaan dadhabne. Har'a guyyamattuu halkan guutuu fi guyyaa guutuu bakka hojiitiin dalagaa oole akkuma inni natti himeen as dhufe. Dadhabeetii miti. Dhugaa isiniin ja'a. Booda na agartan akkattiin an dalagu qilleensaan godhaa isiniin jee hamma humna kiyya ka ganamaa san xiqqoo gamasittiin fixee dhufe malee. Sanii. Akkasiiti. Ayyoo akkas taate sumaatii miti. Dhugaa jette mindaanaa kafaltan anis dalaguu jira. Haa taphaa miti baru wanni. Garuu aniin kun dadhabeen dhufe isiniin jee malee dalagaa dadhabe hin jenne ati garuu obboleettii teettuu irra gaarii fakkaata. Laa akkasii miti haa namni kun hurkineetuma finnaa miti maala kana wayii lafa hammaarree finna. Dhugaadha dhugaadha ati ani ammaa achi Hoo dalaguu baatte maal? dalagaatu ni jabeessa ammaa achi akka gaariitti ni jabeessa akka qilleensaatti afuufa ammaa achi. Atuu ni beektu hoo sirri dalaguu baatte meeqaatamii jira. Tole dhiifama. Lakki lakki akkasii miti dhiifama jechuun hin barbaachisu. Lakki. Kaymee hanganumatti hafuura baaftaa miti kushina si geessa dalagaa guddoo si hafee.